يا بابا رفيا جرتو سينا مي جرتو نغا كيسن فيادا ilmaan oromoo qaalii akkam jirtu baga rabbii saati kanaan singee obboleewwan keenya kiristaanaa jala bultii ayyaana faasigaatiin baga singee sinin jenna akkasumas immoo obboleewwan keenya musliimaa ashama jajjabaadhaadha baatii ramadaanii irraan gaattanii jirtu sinin jedha jirtu nagaa keessanii jireenyi badhaadha hana bira rabbitti haa tolu nagaan qaba fayyaan jira mashaan jira kanaafiyyu seenaame jirtu sinin jechaati jireenya keessanan barbaada ilmaan oromoo bakkuma jirtanitti naaf jiraadhaadha wanneen barbaadu hani ilmaan oromoo lammiiti akka sinaaf jiraattan kanadha kanan barbaadu rabbi ammallee bakkuma jirtanitti umurii sinaa dheeressu sinaa jiraachisu sinin jedha sheer godhaadha sheer waliif godha seenaa manni keessanii manni Facebook kiyya jira seenuudhaaf waan tokko gatii sinin barbaachisu sheer godhuudhaafis immoo wanni itti baastan tokko sinin barbaachisu sheer godhaatii na gammachiisaadha ani kanan sinirraa barbaadu sheerii takkitti bichaadha dhaamsa takkan qaba dhaamsi nan qabu dhaamsa takkadha sheer naaf godha ilmaan oromoo warri peejii kiyya jala jirtan Facebook koo jalallee kan warri jirtan gara peejii kiyyaatinis gara Facebook kiyyaatinis sheer godha ani kanan sinirraa barbaadu sheer godha gara YouTube kiyyaatirraan illee sheer naaf godhu maaliif like wanni hin barbaadu kanaaf ani waan tokko ilmaan oromoo qaaliitiyya sheer godhuu bicha kanan sinirraa barbaadu jecha waa takka irraa kanan dubbadhutu jira sa'aatiin ammaallee sa'aatii dalagaati dhugaadhaaf taanaan ijoolleen online irrallee jiraachuu dhiisuu dandeessu nama 300 moo akkasina fakkaate kan online irra jiru peejii kiyya maanu Facebook koo jalatti jechaadha kanaafiyyuu dhaamsa takkan siniif qaba dhaamsinan siniif qabu oromoo saba koo lammii koo jirra jedha meeqa jirra jedha xiqqoo shanii niitoorkii kiyyatu rakkina qaba naf fakkaata moobaayiliin kiyya waan ta'e niitoorkii naaf hin gottotu waan takkan siniif dubbachuu fedha dhiifamallee naaf godhaadha maala siniin jechuu barbaade lammii tiyya qaalii waa'ee obboleessa keenya kabajamaa artistii keenya akkuma haacee hundeessaa oromoo biratti kabaja qabu artistiin keenya falmataan eenyumtuu namni ilma oromoo qulqulluu taatanii kan hin beekne hin jirtani falmataa kabbadaa namni hin beekne hin jiru jechaadha ilmaan oromoo irratti maaltu deemamaa jira ilmaan oromoo irratti maaltu deemamaa jira har'a hani oromoodha jedhee kan saba isaatiif qabsaa'u kan saba isaatiif falmatu kan saba isaatiif sagalee ta'u hanumaan tana iyyeetti tanayyuu osoon biyyattii Itoophiyaa dullatti san keessatti galee warri biltsiginnaa kun warri sobaan paartii ijaarratanii oppiidiyoo dullattiidhaan oromoo irratti qabsaa'aa jiran oromoo irratti shiraxaxaa jiran yoomiyyuu anumaanuu iyyeetti rakkittu anumaaniyyuu akkasuma nama siyaasa irraa fageessee hin beekne tana dhiisan jarri jechaadha paartiin kun gaafa ijaaramu paartii cubbuudhaan ijaaramedha paartii kijibaan ijaaramedha paartiin biltsiginnaa badhaadhina jedhan kun jechaadha lammaffaa immoo yaa oromoo artistoota teenya irratti wanni deemamaa jiru paartii jechuun bu'uura qabsooti bu'uura qabsooti har'a warri oromoof quuqaman warri oromoodhaaf dhaabatan warri gaafa oromoon rakkatte siif jirra jedhanii artistoonni keenya kan saba isaaniitiif dhaabatan nurraa mana hidhaatitti guuramaa jiru lubbuu isaaniitiifoo sodaa guddaa keessa galaa jirra jechaadha falmataan jechuun mee sirba isaas hin dhageessisu laata namni hin dhageenye hin jiru baay'ee garaa na nyaate ede otoo hirriba hin bulin rafi maaliif otoon hin rafinan bulee jechaadha garamitti deemaa jirra oo maaltu nurratti deemamaa jira oo eeyyee oromoo ajjeechanii fi hidhaan oromoo duubatti hin deebisu kuni beekamaadha obboleewwan teenya warri oromoo biratti ijoo ta'anii qeerransoonni keenya kun warri nurraaf qabamanii obboleewwan keenya tariin akka Haacaaluu Hundeessaallee tariin dhabuu dandeenya akkuma haacee dhabne kana dhabuu dandeenya iyyachuu qabna
falmachuu qabna hammallee yaa oromoo qabsaay kai dammaqi hedda har'a hayyuuntee mana hidhaatitti guurramtee hedda har'a artistoonni qaroon oromoo habdattu mana hidhaatitti guurramtee kan walloo irratti nurratti raawwate sun nu hanqateeti qoomee sabboontuu walloo ijoollee sheer godhaa maaliif gaddeemaa deemtu bara ilmaan oromoo sheer godhuu hin beektanii bara namaaf sheer godhaa sheer yookiin immoo mastaawutii abbaa keetitti miti an akkatti teessee na laaltu jecha sheer naaf godhe ani sheeri bichaan sirraa barbaada waan akka sirraa hin barbaadu yookiin maallaqa naaf kenni siin hin jenne yookiin gargaarsa naaf godhi jedhee sitti hin iyyanne afal mannuudha kanan jechaa jiru ajjechaan kaleessa taatee walloo irratti nurratti deemame wallagga irratti nurratti deemame hanqatee artistoota teenya har'allee akka finfinnee keessa hin jiraanne dukkana keessan jira dhiifama dukkana keessan jira akka finfinnee keessa hin jiraanne qaarmamaati jirti artistoonni keenya jechaadha kaleessa guyyaa kaleessa nama 5 artistoota keenya kan wanni jedhan jechaadha maaliifis kun sababni isaa sila oromoo ta'aniif sila lammii isaanii wajjin dhaabbataniif har'a saanan oromoo ajjeechanii fi mana hidhaan duubatti hin deebisu hammas qabsaa falmachuu qabna haga dhumaatitti falmachuu qabna osoo haacadhaa boonyu kanaa cee fakkaatu dhabuudhaaf teenya otoo jawwee dhabboonyu kan jawwee kan jawwee fakkaatu dhabuuf deemna boroo gaafa marroo tokkicha kanan gaafa marroo tokkicha kana harka diinaa gale aga sanitti heegna agaafatanimmaa badii teenya laal dhugaan siifima gaafa marroon harka diinaa seeni rabbi isa hin seensisin malee gaafa san oromoo badii tee hubadhu akka baddee hubadhu marroo harkanii guyyaa jooranii jawwaranii barbaadaa jiru jarri jechaadha immilkoofneef ammas immoo immilkaan sheer godhi siin jedhe bar sheer godhi nama jaabichaatu jira nama 12 bichaa jira nama 15 bichaa jira oromoon miliyoona 60tu jirra mar eessa dadhansinoo sheer gootanii na gammachiisuun dirqama keessan yookiin wayitti argachuufi miti bar yookiin immoo maaloo buusii naa buusii anuu rabbitti haa tolu anuu uummata kiyyaafan buusaa jira uummata kiyyaan gargaaraa jira ani saantibii naa buusisiin hin jenne bar sheer naaf godhi aamilee koo jajjabeessisiin jedhe malee sheer naaf godhiitii aamilee koo jajjabeessidha malee yookiin harmee kiyyaa maallaqa naa buusisiin hin jenne bar rabbuun na rakkisin anuu rakkataa koo gargaaraa jira anuu biyya tiyya rakkattu oromiyaa dhafan arjoomaa jira naaf arjoomi siin hin jenne naaf arjoomi osoo siin jechaa hin jiru bar sheer naaf godhi siin jechaa jira qabeenya siin gaafanneen sheerii bichaan si gaafadhi kanaaf wanni immoo irraa dubbachuu barbaadu oromoo tiyya qaalii gadi fageessinee haa hubannu wanna nutti deemamaa jiru kana jechaadha saroota nu jala dhaabbattee duutaa jirtu tan ilmaan diqaalaa ilmaan nafxanyaa oromoo fakkaattee afaan oromoo bartee ani oromoodha jettee maqaa caalaa fi maqaa tolasaa baafattee ammallee kan oromoo irratti shira xaxaa jirtu hedduutu jira jechaadha hubatte an akka eenyu kan akka bantii fufaa kinoo jaarsa shamaasan mee laalamee dheengadda miidiyaa nafxanyaa irratti beet waa'ee kaleessa akkas ta'anii oboo wajjiniin ture ati eessa turte ilma haadha raw nama godina kee hin beekne sitti hin fakkaatin godina hamboo jalatti dhalattee hakkaate guddatte si beeka diqaalticha haadha raw qoradhee qorachiisee yoonani ofii keetirree diqaalaa kee biyyi faranjii keessaa qabaatte obboleessa hin qabda yoonani garaa sin niiksin ubadhu namicha jaarsa tortoraa borqoqasan jechaadha dhuguma siifima yoonani keettodhaan siifin goosisin ani nama miti siin jedhe bakka ubadhu kan narraa fagoo sitti hin fakkaatin narraa fagoo sitti hin fakkaatin bantii tufa kanaaf yaa saroota yaa harroota oromummaa keessan baraamee warri biltsiginnaa jala kaattan kun warri oromoo basaasaa jirtan kun immilkooftan yoomuu immilkooftan rabbuu isin hin milkeessin yoomuu mirgaan hin galtan nutu mirgaan gala injifannoon kan uummata oromooti kan abaawooti sheer godhii akkanatti gadhaa'u jedhe
eerattan oromoo irra irraftani qabsoo dagattan ka ayyootii teessamaneedhaa keessatti dagattan dhugaa Hacaaluu Hundeessaa barbaadu dhistanii rafaatii jirtu bara nallaalina rafa irriba keessan wanni dhukkee irraa kaasa afalmannu akaanu amormannu maal ta'aatii jirra artistoonni keenya maal ta'aa jirti artistoonni keenya garamitti deemamaa jirra kaleessas Caala Daggafaatiif sodaachaa turre Ittiiqaa Tafariitiif sodaachaa turre Kiyyaa Badhaadhaatiif sodaachaa turre bilisummaadhaaf sodaachaa turre bilisummaa dinquu jechaadha yaa Oromoo akkasuma waggaa tana keessatti waggaa lamaan tana keessatti saataatu qeerroo meeqa dhabne artistoota meeqa dhabne barsiisaa meeqa dhabne barataa meeqa dhabne qeerroo meeqa dhabne yaa Oromoo sagaleen kiyya hin jiru ilaata sagaleen koo hin jiru sagaleen koo hin jiru ilmaan ayyaa mobailii tana cabsu malee hin taatu ishiinis diqaalaa haadha roichaa ishii fidee laata mobailii maalitu mobaila diqaalaa wayii nakkatti na rakkisti bara bilbilli tiyatun bilbila diqaalaa wayiiti bar dhugaan siniif hima takka istoop jettee ufuma ishiitti dhaabatte haara dhammoo dheengaddan bite wanni ishiin taate mooji malee beektanii ijoollee bilbillis diqaalaa qabdiin jedhe bar rabbi na gubdee laal amma bakka iduma dhaabbattoota mana naasaa jiru jechaadha sini galee kanaafu yaa Oromootiyya dhiigni Walloo keessatti gadi namni dhiigni Wallagga keessatti gadi namni dhiigni qeerroo teenya Oromiyaa keessatti gadi namni dhiigni gootota keenya dhiigni ayyoota teenya nu gaafata afalmannu nu dhaloota qubeeti carraa takkitti qabnu tanatti haa fayyadamnu si galee carraa takkitti tanatti haa fayyadamnu sagaleen kiyya mee jira ijoollime sagaleen kiyya jira sagaleen kiyya mee jira ani rakkina qaba bilbila tanatti illee on fayyadame xiqqoo shi bilbilli kun qomatii qaba kanaafani mee sagaleen kiyya jira sanyiiwwan koo ijoollee Walloo qeerransoowwan kiyya sagaleen koo jira sagaleen kiyya jira mee sagaleen koo jira ijoollee Oromoo nama 50 bichaan qabaan sirma nama 50 bichaatitu jirtu lammatuma liibiidhumaan yuu hin seenu bar bakka nagaa dhaggeeffattoonni kiyya nama 50 bichaa jira har'a mobailii tana nafxanyaarraan bitete keessa hin jirtu akkanatti na rakkisti ilmaan Oromooti akkatti na rakkisti neetworkiin fuulii jedhee usuma jiru mee warri kana wanni kana beektanii diddeetuma qad gootee dhaabdi ijabbaa keetii aballeessu yaa nafxanyaa kanaafuu sheer godha ani sheer godhuu bichaan sinirraa barbaada yaa lammiitiyya yaa Oromoo artistoonni teenya bakka buute dhabaa jirra barattoonni keenya osuma eebba mana barumsaatti eebbifamanii gara maatii isaanii gammadanii galuuf deemanu hedduutu mana hidhaatitti darbatamee as buutee dhabamaa jira yaa ijoollee yaa Oromoo yaa dhaloota qubee carraa kanatti haa fayyadamnu boru itti bo'uuf jirra boru gadduudhaaf jirra namichi kun Oromoo bilisoomsuuf osoo hin ta'in Oromoo garboomsuuf Oromoo cafaqee Oromoo ajjeesee Oromoo gudeessisee Oromoo kolaasee Oromoo harkarraa muree Oromoo harkarraa arma irraa muree akkuma abbaasaa akkuma mililiksan adeemsa akkanaa sirrattiin adeemaa jira oboo jala hiriira oboo malee wanni bilisa si baasu tokko hin jiru akka bishaan gabateerraa hin gaggaragariin hin gaggalabbaxamin haqa keetiif falmadhu akkuma ilmaan Walloo tana otoo Oromiyaan kutaan 11 akkuma ilmaan Walloo walii galtee qabdu tan akkuma ilmaan Walloo tokkummaa qabdu tan tokkummaa teenya jabeessinee takka taanee Oromoon takka bar isa warra diqaalaa kana dhiisa nuni warri habbaan keenya Oromoo haat keenya Oromoo warri dhiiga qulqulluu qabnu ni falmanna duubatti hin jennu
qabsoo hadhawaa geggeessina har'as taanaan borus taanaan rabbiin kun kan nu argu yaa oromoo dhiiraa dhalaa osoo hin jedhin qeerroo qarree jennee wal waamnee tokko taanee oromiyaa keessatti falmachuun dirqama keenya biyya abbaa keenyatti irratti jechaadha. Sinigale eenyutu bineessa eenyutu waddeessa eenyutu jaldeessa jedhee Hacaaluu Hundeessaa jechaadha. Sinigale waa'een artistoota keenyaa kun ammas immoo aggaammiin itti qatafarii irratti deemamaa jiru kun aggaammi guddaatti irratti deemamaa jira jechaadha. Duraan durtinee kaleessa sosoo nuyi Hacaaluu Hundeessaatiif gadi baanee iyyinee Hacaaluu Hundeessaa akkatti ba'u akkatti galu dhoowwitee naqqanyaan jechaadha. Har'as iji nun baddu. Aboo maali eessa dhaqxaniin jedhi maali ijoollee Oromiyaan silaa ijoollee dhala hedduu qabdi. Hedduu dhalte namootuma haga tanaatitu na laalaa jirtuusin maal kofaltaa jala deemte hin kolfina jala deemte ayyaa. Kolfuu yoo barbaadde kootu kara keessatti hin kolfinatti yoo kolfuu barbaadde jechaadha. Asirratti natti hin kolfin. Lammii tiyyatu har'a mana hidhaa keessatti ol guuramaa jira bara. Dhiiga kiyyatu walloo keessatti kaleessa gadi namme bara. Wallagga keessatti dhiiga koo dhangala'aa jira bara. Kolfa yoo barbaadde gabaa deemi. Uummata guutuu uummata gabaa wajjin hin kolfuu dandeessa. Ana faana teessee ana faana dhaabbattee kolfuu hin dandeessu. Saatiin ammaa saatiin si faana taa'ee kolfuu miti. Ani umrii koo guutuu eddan naladhee heddan garaa ummaa koo keessaa ba'e qanii takka gammadee hin beeku. Qanii takka gammadee hin beeku. Qanii takka gammadee hin beeku. Ani dhaladhee umurii kiyyatti nama umrii kiyya waggaa 14 ta'eetoo kissiin irratti baname. Dhugaan siif hima. Kissiin Finfinnee keessatti kissiin irratti baname jechaadha. Namaan walitti bu'ee jechaadha. Biyyattis immoo otuman kassasamuun kijiba miti kijibaa hin jiru. Biyyattis otuman kassafamu ani marraa laman gassa kassafame laal. Gizee laman kassafame. Gizee lama firdi beetitti illee gizee lama biyyatti illee nan firdi beetitti dhiyaatee jira namni na kassase wanni itti illee jechaadha. Kan biyyaallee firdi beetii osoo hin ta'in qabalee dhumarratti na kassafame biyyuma keessatti kassafame yaa sabatiyyaa yaa Oromoo sa'aatii 24 taatu hidhamee isa argee beekaa. Manni hidhaatu maal akka fakkaattu qammasee beekaa. Dhugaa sitti hima. Kanaafiyyuu aboo na jala teessee wanni hin jedhin bayya jala bayya jala sin jedhe bara. Afuuftuu yaadattuu bara bakka dhiirri hooleessatti ooltee beekti. Wannuman dubbadhu wallaahi maalan godha. Sin arrabsuu dhafani. Sa'aatii hin qabu. Sinin arrabsu. Sa'aatiin amma sa'aatii arrabsaatii miti. Sa'aatii wal gorsinee tokko taanee tokkummaa keenya jabeeffannee garbummaa jalaa baanudha malee namichi na arrabsi jette kootu kara keessatti hin dhukkeen sirraa kaasa garbicha haadha nyaatu. Diqaa. Namichi na arrabsi jette kootu kara keessatti hin gara miseenjerii irraan kootu jechuudha. Arraba yoo barbaadde jechaadha. Dhukkeen sirraa kaasas. Sigalee? Azala teessee na arrabsuudhaaf sin arrabsuan. Deebii kee kara keessatti kootu siifan deebisa. Komentii hin taane jalatti barreessitee na arrabsuudhaaf ani komentii kee dubbisee si arrabsuuf sa'aatumaa hin qabu. Sa'aatii gahaa hin qabu. Beektee? Nama kaatee too kaatee kaayyoo kiyya galmaan ga'uudhaaf kaadhee kaayyoo koo galmaan ga'uudhaaf malee nama si arrabsee ani si xiqqeessee azalatti wanni si jedhe miti. Xiqqaan ofumaaf of xiqqeessa. Rabbuu hin xiqqeessa maafan si arrabsaan hayi. Sa'aatuma hin qabu kaa sa'aatiin ittiin si arrabsu. Namni bara yoo taayimii qabaate komentii kee dubbisee si arrabsee wanni hin taane si jedha. Xiqqaan ofumaaf of xiqqeesse bara nama guddaadhaaf nooruu abbaa jedhanii kaani laa nooruu abbaa jedhanii ka'u malee nama xiqqaa jalammoo ta'anii akkam fayyaadha jedhu. Si gala.
dukkana keessan jira fuula koo barbaadde maal si kofalchita laal dukkana keessan jira gimmaasha kanan dukkana kuno ani sifanii dhuma laal burtukaana tan argite yaadatu barilmaan harrootaa kun bar nama arrabsuudhaaf duubatti hin deebitanii barsen eessatti beektu waa'ee qabso eessatti beektu waa'ee saba yoon falmattanii beektu hay takkaan hoggaan azalaabee komentii keessiif dubbiseen kara keessatti dhukkee sirraa kaasa akka keetii harreeyatee biyyaa hin baane beekte warroota harreeyattanii lukkuu attanii too qabamtanii harrallee ani oromoodha jechuu qaanfattanidha malee nuyi oromoon harree sannee hin beeknu sini warra harreedhaan dhuftanii harreedhaan akkuma acee keenya jedhe harreedhaan dhuftanii harreen dhufuu keessan dagattanii beektanii baay'aa mattaachuu baay'aa indamaxxaachuu rassaachut ገባሽ ስለዚህ እኔ ኦሮሞ ነኝ ኦሮሞ ስለሆንኩት ኦሮሞ መስዬ እየተናገርኩ እንደ ኦሮሞ ልጅ ማለት እንደ ኦሮሞ ልጅ እየተናገርኩ እንደ ኦሮሞ ልጅ እየታገልኩ እንደ ኦሮሞ ልጅ ለአገሬና ለወገኔ ለውድ ኦሮሞ ልጆች እየታገልኩት ነው ያለሁት መቼም ነገም ዛሬም ለኦዴ አልገዛም በኦዴ አልወቀስም ለሆዴ ብዬ ወገኔንም አልሸጥም አገሬንም ለጥላት አሳልፌ አልሰጥም እኔ ማለት ገባ ስለዚህ እኔ ኦሮሞ ነኝ እኔ የታደሳ ብሩ ልጅ ስለሆንኩት ኦሮሞ መሆኔ አስጠራጥረኝም ጥርጥር ውስጥም አያስገባኝም ገባችሁት ስለዚህ እንደፈለኩት ስለ ወገኔ ታሪክ ስለ ወገኔ መናገር ማንንም ወደ ኋላ የሚመልሰኝ የለም ገባችሁት እኛ ዛሬም ኦሮሞ ሆነን የኦሮሞ ልጅ ሆነን የአባገዳ ልጅ ሆነን የኦቦ ልጅ ሆነን እየተናገርን እየታገልን ነው ያለን ትግላችን ደግሞ ይቀጥላል እንጂ ማንንም ኦሮሞነቴን ከኔ ላይ የሚፍቅ የለም ኦሮሞነቴን ለማንንም አሳልፌ ስለማልሰጥ አልችልም ለመስጣት ከገባ ላይ አይደለም ገባችሁ ፈጣሪ ነው የሰጠኝ ኦሮሞ መሆኔን ማለት ስለዚህ ኦሮሞ መሆኔን ይደሰታሉኝ እንጂ ኦሮሞ መሆኔን ፈጣሪ ወይ በጣም ነው አንተ የሚያመሰግነው እያልኩት ፈጣሪን እያመሰገንኩ ለወገኔ እየታገልኩ ነገም ትግሌን ይቀጥላለሁ ዛሬም እየታገልኩት ነው ያለው ለኦዴ አልገዛም ለኦዴ መቼም አልገዛም ለኦዴ ብዬ ወገኔን ወንድሜን አልሸጥም እናንተ ግን ለሆዴ የምትሮጡት ነፍጠኛ ቂጥ የምትሮጡት ገደል የምትገቡበት ቀን ይኖራል ቀናቸው ነው የምትጠብቁት አሞራ ከሰማይ ወርዶ የሞተችውን አይጥ እንዴት ለብ አርጎ እንዴት እንደሚያነሳ ታውቃላችሁ ታዲያ አንድ ቀን ደግሞ እኛ ማለት እናንተ አንጣጥ የምትሉት ነፍጠኛ ቂጥ ስር የምትሮጡት አንድ ቀን በሳማ እንገፋችኋለን ትገረፋላችሁ የኦሮሞ ልጅ ትግሉን እየቀጠለ ነው ያለን ለነገም ወደ ኋላ ማንንም ሚል የለም እንቀጥልበታለን ትግሊ eenyummaan keenya itti fufa malee eenyummaan keenya injabaata malee wanni duubatti nu deebisu jiru እኛ ለነፍጠኛ ብለን አንንበራከክም ካሁን በኋላ እኛ የነፍጠኛ ስርዓት ኦሮሞን አይገዛም ገባችሁ የነፍጠኛ ስርዓት አመስታናን በሩስታናን ስርዓት ነፍጠኛ ንቡልቱ አብይ አህመድ ለምንድን ነው የጠላነኛ እሱ የሱ አስተሳሰብ የምልልክ አስተሳሰብ ስለሆነ ነው እኛ እየጠላን ነው ማለት ነው እኔ ዛሬ ሞኑ ነገም አብይ አህመድ ኦሮሞ ነው ብዬ አልወስንም ኦሮሞ ነው ብዬ አልጠብቅም የኦሮሞ አልጋ ላይ ስለተወለደ ኦሮሞ መሆን አይ ገባችሁ የኦሮሞ አልጋ ላይ ስለተወለደ አብይ አህመድ ኦሮሞ ነው ብዬ እኔ አልገምትም ኦሮሞ አይደለም እሱ ማለት ዲቃላ ስለሆነ ነው እንደዚህ ዲቃላ ስለሆነ ነው ወገናችን በብላና በጥይት እያሳረደ ያለ
kana kanatu Oromoo daare kana kanatu ilma abbaa gadaati jetture akkamittiin ta'e akkamittiin Oromoo ta'uu danda'a ammas taanaan borus taanaan diqaalaan nun bulchitu Oromoon ofiidhaaf bulchina ofiidhaaf abbaa biyyaa taanee abbaa biyyummaa keenya addunyaatti ibsina ammas ni falmadha kaati dhaloota qubee abbaan kee garbummaa si dhaalchise ati hoo ilma kee maal dhaalchista garbummaadha ana kan garaa koo na nyaatu keessuma share godhi kanaafiyyuu obboleewwan keenya Oromummaan isaanii fuudhee kan warra mana hidhaatitti darbate kan Oromummaan isaanii Oromoo sila ta'anii farra dararaa guddaan irratti deemamaa jiru sagalee taanuufi kanas isin jechuu barbaadu akkasidha mee alkan gaarii isiniif haa taatu isin jedha nagaan rafa kaati wal kakaasa nuni mirga keenya farmanne malee qee namaa hin tuqne mirga namaa hin tuqne ammas kaati gizeen kana baawuti abaawo jala iriira akka abaawo simbulchu jala sarara warri Oromoo taatan akka waraanni adda bilisummaa Oromoo simbulchu jala sarara beeka diqaalaadhaaf bootaa hin kennina diqaalaadhaaf hin jilbeeffatina diqaalaan mataa ishiitu diqaalaadha bakka baatee hin beekamtu waa'ee diqaalaan sinitti ma hani gizee tokko boqqool beeqilaan wayitaan shummoo affeele beektu beeqilaan kun hoggaa bilchaate beeqilaa kiiloo tokko keessaa diqaalaan lama hin dhabamtu tokko hin dhabamtu kaan bilchaateet taati dhuguman siifama diqaalaan kan jedhamtu sun maal si fakkaata akkuma kiiloo boqqool beeqilaa keessaa beeqilaan hoggaati shummoo affeeltu maal taati kaan bilchaateet takkittiin keessa otoo hin bilchaatiin hafti hubatte sigala diqaalaa jechuun gaafni ishiin akkanatti filamtee nu keessaa baatutu jira laan hubadhu ammas taanaan diqaalaan ilma ta'uu hin dandeessu si jedhe bara diqaalaan bakka dhalatte hin beekne kan mana fashootitti dhalatte mana haraqeetitti dhalatte yoomuu nun bulchitu ammas nutu abbaa biyyaati mirga keenya falmanne harroota tanaaf Abiyyi Ahmad ammas taanaan Oromoo bulchuu hin danda'u humna ittiin Oromoo bulchullee hin qabu kan si bulchu waraana adda bilisummaa Oromoo sigalee kan si bulchu harrastee borustee abaawoo takkittii qofaaf dhugaan siif hima paartiidhaan gargar hin faca'inaa yaada keessan gara adda bilisummaa Oromootitti iriirsa sigalee kanaaf jajjabaachuu qabna koboon keenya hirree keenya oboorraa shakkii hin qabnu ammas taanaan waraana adda bilisummaa Oromoorraa gonkumaa ani shakkii hin qabu waraanni adda bilisummaa Oromoo jechuun Oromoodhaaf dhaabate Oromoodhaaf uumame paartii kaleessa Oromoorraa foxxoqee Oromoorraa uumamedha akka kaleessa paartii badhaadhinaa jedhanii isaan irra hudduu jala banan kan sitti fakkaatin galee arra isaan paartii OPDO dullatti fuudhanii badhaadhina jedhanii biltsiginnaa jedhanii maqaa shan irratti baasanii Oromoo kurjaajessaa jiru sigalee paartiin abaawoo tokkittiin agartuu keeti qaroo keeti itti dhalanne itti guddanne irraa uumamne kan sirraallee hin jijjiirramne kan mirga keellee falmatu kan Oromummaa keellee calaqqisiisu waraana adda bilisummaa Oromoo takka bichaadha jaallattus jibbitus kana bichaadha kanan siif dhaamu olisu taaltu gadisu taaltu akka harree Oromootitti fe'achuun afee jira osoo adda bilisummaa Oromoo jiru xilaanni keenya diinni keenya Oromootti akka kaleessaa san itti fe'achuun hin jirtu akka wadala harree jechaadha
infamnuuf ka ishi jennee infamnu ka sigale ishi jennee infamnuufi dabarte guyyaan fe'annoo guyyaan nutti fe'achaa turan otoo ashaboodhaan jedhin otoo daakuudhaan jedhin otoo sukkaaraan jedhin nutti fe'achaa turan nu geeka nun immoo dhaloonni qubee sa'aatii ammaa kana infamnuuf mana hidhaatitti illee darbatamna malee akkuma kinoo artistoonni keenya mana hidhaatitti gurramaa jirtu ayyootiin teenya mana hidhaatitti gurramaa jirtu maali kunu infamnu hin garboomnu mana hidhaa kana keessatti illee nu fixaanu cafaqaa jedhaniiti mana hidhaatitti gurramaa jiru jechaadha sigala kanaaf saba koo oromootitti lammii koo oromootti fe'achuun afee jira infamnuuf kanaan booda oromootti fe'atanii akka kaleessaa san akka wadal harree hin jiru hinni jechaadha gonkuma hin jiru dhaloonni qubee infamtuuf kan carraan mana hidhaatitti darbate mana hidhaatitti darbatamti kan carraan ajjeese carraan hin ajjeesa kan immoo har'as immoo dirree qabsoo irratti mirga isaa falmatu kan umriin jiraachise rabbi hin falmata agadumaatitti falmata naggasaa wagii oromoodhaaf qabsaa'ee hin dhabame kan naggasaa wagii fakkaatu marroo hin dhalate nadhii gammadaa saba isaatiif jedhee manaa ba'ee dhabame kan nadhii gammadaa fakkaatu kan nadhii gammadaa fakkaatu kumaatamatu dhalatee jira falmachaas jirammoo sigalee eebbisaa addunyaallee akkasuma aaceen keenyallee akkasuma dhaloonni qubee seenaa haacaaluun galmeesse kaayyoo haacee kana galmaan ga'uudhaaf kaanna malee wanni duubatti nu deebisu gonkuma hin jiru sigalee falmannus oboo wajjin falmanna bannus waraana adda bilisummaa oromootu wajjin hin banna jechaadha sigalee kana ubadhu badiin keenyas waraana adda bilisummaa oromoo wajjiniin kanaafu jajjabaadhaadha jajjabaachuu qabna falmachuu qabnan sinin jedha gizeen amma gizee falmatani gizeen amma gizee diinaf jilbeeffatan osoo hin ta'in gizee oromoon tokko taanee diinaan falmannudha diinamu nutuu hin beekna warra faallaa nutti deemu waan goggoonu diinaf hin jilbeeffannu har'as ta'e borus ta'e sa'aatiin diinaf jilbeeffatan hin jirtu har'a hayyootiin teenya badii takka malee mana hidhaa keessatti dararamaa jirti maal balleessan kijiba dubbatanii dubartii irratti qabamanii sukkaara hatanii baankii cabsanii sabni koo maaliif dararama akkuma nuni jennu kana sabni koo maaliif dararamaadha sigala kanaafuu ilmaan oromoo falmannu kaa warri biyya keessa jirtanis warri biyya ormaa jirtanis qabsoo hodhaa geggeessa sila mana hidhaa keessatti dararamuun keessa mana hidhaa keessatti gurramuun keessan gurramuudhuma dhumuun keenya dhumuudhuma diinni nu balleessuudhaaf kutattee kaate nus immoo diina balleessuudhaaf hidhannee hidhachiisuun wanni duubatti nu deebisu tokko hin jiru jechaadha sigalee wanni hoboorraa duubatti nu deebisu tokko hin jiru jaalalli waraana keenya adda bilisummaa oromootiif qabnu dachaadhaan itti nuuf dabalamaa deema malee wanni nuni waraana adda bilisummaa oromoorraa gonkuma shakkii hin qabu amman dandeennan gargaara amman dandeen waraana ko adda bilisummaa oromoo jala hiriira oboo ko wajjin naa hajjeessu ammas taanan jechaadha duuti kiyya oboo ko wajjiniin jireenyi kiyya oboo ko wajjiniin maaliif wanni biraa hin qabu kanan qabu waraana adda bilisummaa oromoo takkitti san bichaadha kennaa rabbi nuuf kenni jechaadha kun bar waraana adda bilisummaa oromoo jechuun daawwitii rabbi nuuf kennidha ittiin dhaadhadhu siin jedhee rabbi kan siif kenne waraana adda bilisummaa oromoo tana bichaadha sigale akkuma ilfeen teenya oboo koo maaloo jettisan ilfinesh qalloo ya ilaha illallah
irajenne morma shikutu irajenne morma shikutu malin bili sabana qawedan bili sabana jenne rein funas qallo ha wanni bilisa sibas obote takkitti bicha jira obo ke jabeeffadhu obo jechuun irree keeti garaadhaaf in vitamin dhugaadhaaf du'i dhugaadhaaf dhaabbadhu dhugaadhaaf mormadhu akkuma lammiin teenya oromoon dhugaaniin qallatti malee hin cittu jedhani beektani oromooti ya lammiiti yarratti dararaan illee baay'atu ajjeechan illee baay'atu ammas oromoo duubatti hin deebinu warra abbaa garaa warra saroota tana inshallah ni qaanessina rabbuu ni qaanessa baatiin amma baatii ramadaaniiti du'aa illee nuuf godha du'aa keessan immoo rabbi sinirraa haa qeebalu ilmaan oromoo nuni ilmaan abbaa tokkooti amantaan illee gargar oromoo gargar illee baasu oromoon dhiiga fi iddaan gargar bahuu hin dandeessu hubadhu inni keenya fi iddi keenya gargar bahuu hin danda'u sigala ani qomoo keessani isin qomoo kiyya osoo kaleessa yu oromoon akkanumatti wal barbaannee alagaan shira nurratti xaxxee kaan agandaan nu qoodee kaan malkaan nu qoodee kaan bishaan wanni dhan gargar nu baaste dhugaa rabbiin siniinfima oromooti jaqaali sinan jaalladha sinan kabaja tokkummaan keenya na gammachiisaan akkamitti yoo jette oromoon tokko ammallee oromoon tokko shira gandaa tuffannee oromoon har'a tokko jennee waldala iriiruu keenya waliif sagalee ta'uun keenya anaaf na gammachiisa akka intala oromoo takkaatitti jecha sigalee kanaafu jajjabaadhara afalmannu abalu mana hidhaatitti darbatame abalu du'e jennee amileen keenya nu cabuu hin qabu amileen sin cabin dhiiratu du'a dhiiratu hidhama dhiiratu garafama sigalee kanadha kanaaf yuumee agasanitti aba warra zala teesseenatti kofaltu dhukkeen sirraa kaasa yaa wadala harree qomeenan deebi'a obo komalore malin bili sabana qawedan bili sabana malin bili sabana tokkummaan bili sabana malin bili sabana rai qawwee malee wanni bilisa nu baasu tokko hin jiru jabaadhaa haa falmannu guddaatu jira isuman sila jalqaba irratti kaase sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiru hundumtisaa hidhatee kan waliin hidhachiisne saba Oromoo qofa sabni kun ammoo neetworkii harreen wanni hin jedhin waaminan deebi'a ammasittiin muuziqaa nuutiin qabaa jechuudha sabni kun nuutiin qabaa hanga lakkoofsa saba kanaa geenye waan sabni kun nurraa eegu kennu akkam jirtan ordoftoota keenya oduu yeroo kanaaf qabnu isin dhaggeessifna hangafoota oduu wajjin gullallee udirraa breaking news humni furgugaatuun waboo wallagga lixaa gimbii ona maraachee wadaabootti waraana weerartuu 10 ol ajjeesuun shammadeesseera tankaar fi humni furgugaatuun jajjabeen aduusaa faajaal kaayoon durfamu diina la obo wajjin hiriirra qoy samooni kana immoo ispoortiin hojjedha inshallah samooni kana ispoortii hojjechuun kiyya inafu meesinettan deebi'a xiqqoo na caqasaadha deebi'een dhufa
Kanaafiyyuu kaayii halkan gaarii isiniif haa ta'u jabaadhaa falmadhaa mirga keessaniif dhaabbadhaa biyya keessaniif dhaabbadhaa biyya keessaniif mormadhaa harmeerraa imimmaan haqaa isiniin jedhaa bay gurnaayit isinan jaalladha isinan kabajaa halkan gaarii isiniif haa ta'u ilmaan ayyaa ilmaan abbaa yoon dogoggora jiraadhaan takkaallee nan dogoggora jedhee si yaadu tariin diina koo biratti dogoggortuu ta'uu hin danda'a diina koo biratti dogoggortuu ta'uu hin danda'a I don't know hin beeku dhiifama illee naaf godhaati Hanin kun nan dogoggora jedhee hin yaadu tariin diinonni kiyya intaloon tummaaf makkas taati intaloon tummaaliif dubbatti waa'ee Oromoo jedhanii tariin naqeequu danda'ani tariin narratti duuluu danda'ani narratti duuluun immoo hin beektu hundi keessanuu anaaf haaraa miti diinni sila narratti duulteef wanni immoo Oromummaa kiyyarraa duubatti na deebisu illee hin jiru sigalee arrabsoon koomentiin garaa narratti illee barraa'u wanni Oromummaa kiyya narraa faaqu tokko hin jiru Oromoo ta'een falmadha Oromoo ta'een saba kootiif jechaa jira Oromoo ta'een saba koo wajjin dhaabbachaa jira qabeenya kootirraas yaada kootirraas qoodaa jira jechaadha kanaafuu wanni immoo ammas ta'e kaayyoo koo ganama rabbi naaf qoodee saba kee jaalladhu lammii kee jaalladhu jedhee rabbi qoodee naaf kenne namni narraa mulqu tokko hin jiru sigalee wanni namni narraa mulqu tokko hin jiru jechaadha guutumaan guututti kanaaf ilma namaa sodaa ilma namaatiif jedhee kaayyoo koo duubatti hin deebisu kaayyoon koo akka fuulduratti tarkaanfatu lammii kiyya wajjiniin akka fuulduratti tarkaanfadhu lammii koo wajjiniin akkan qabsaa'u lammii koo wajjiniin akkan dhaabbadhu naka kaasa malee shirri diinaa yoomuu aamilee koo na cabsuu hin danda'u sigalee shirri diinaa yoomuu aamilee kiyya na cabsuu hin danda'u sigalee warri harreedhaan dhuftee harrallee harreen dhufuu ishii dagatteet nu keessatti dhalattee afaan Oromoo dubbattee maqaa caaltuu maqaa caalaa baafattee maqaa tolasaa maqaa hirphasaa baafattee maqaa gammachuu maqaa hayyaantuu baafattee harrallee shira guddaa nurratti xaxaa jirti nafxanyaa edda nu keessatti babal'attee turtee jirti sabni keenya waggaa 400 qabsoon isaa akka galma hin geenye kan godhe warra garaaf kaattuudhaaf warra garaadhaaf kaattuudhaaf warra kaayyoo Oromootti gufuu ta'u akka qabsoon Oromoo galma hin geenye shira irratti xaxaa jiran warroota nafxanyaarraa foxxoqxuu nafxanyaa Oromiyaa keessatti guddattee Oromiyaa keessatti dhalattee afaan keenya bartee warroota akkanaa kanatu hayyootii teenya jalallee hayyootii teenya irratti illee shira xaxanii maggaarrajaa jala ta'anii ragaa sobaa irratti ba'aa turan acee nurraa hajjeesanii qeerroo meeqa dhabne barsiisaa meeqa dhabne barataa meeqa dhabne injineera meeqa dhabne kanaafuu immoo kananatti Oromoo wannati duubatti deebitus hin jiru maaltu duubatti si deebisare duubatti deebuudhaaf ganaa duubatti deebuudhaaf qabsoo Oromoo dagattee seenatu tuus gaafata dhiiga kaleessa walloo keessa wallagga keessatti gannamite Oromiyaa kutaa 11 keessatti Harargee fi Baalee keessatti gannametu si gaafata hubadhu kanaafuu wanni immoo Oromoo taatee qeerroo qarree kai afalmannu jennee wal kakaasuu qabna malee wanni nuni shaashee shaasheen falmachuu ni beekta arisii falmachuu ni beekta Harargee falmachuu ni beekta wallagga kai kaatee jirta walloo kai kaatee jirta shawaa kai kaatee jirta kanarra maal barbaanna warra basaastuu fi asaastuu keessa deemtu tana summii taatee maaliif bofa halgaa jala firaashii jalaatan bofa afaa jalaatana arraba harrabaa fi washalaashii qabnee yoo irraa mummurre gaafa sallikkii galti sigalee dhugaan sifma qabaati helma qabaati hirraan cinaa muraakinu kan akka hara angaasaa Ibrahim kan akka mataan boka akka bakakkaa fakkaatu kan warra akkanaa kanatu shira guddaa nurratti xaxaa jira laal akka qabsoon Oromoo galma hin geenye afaan isaanii dissii bal'atu akka distii akka laastikii addaan yaa'u kana addaan
oromootti banaa jiru jechaan eenyuyyuu haa taatu obboleessa koo haa taatu kan lammii kiyya irratti shira xaxxe diina kooti qabaa qalaa obboleessa koo maaliif hin taane obboleessa koo kana wajjin dhaladhe maaliif hin taane oromoo kiyya naaf hin caalu lammii koo naaf hin caalu obboleessi koo tokkichi anaaf bakka lammii kiyya naa bu'uu hin danda'u obboleessa miti namni saba kooti irratti lammii kiyya irratti shira xaxxe maaliif koodee koo my brother kiyya maaliif hin ta'in kaat qali qabiiti sigale qali kan lammii kiyyaaf hin taane anaaf hin ta'u ka gara fuulduraatittu anaafuu gufuudha anaafuu diina abdii irraan qabu kan lammii kiyyarraa lammii kiyya kaayyoo lammii kiyyaa kurjaajessu anaaf diina kooti sigala obboleessi kiyya yoo shira oromoo irratti xaxe aqalamuudhaaf dabarseen kenna yoo lammii kiyya irratti shira kan xaxu taate obboleessa koo kana wajjin hin dhaladhe kan abaaboo barbasaasu yoo taate kan oromoo irratti shira xaxu yoo taate qabeen dabarsee kenna haka qalamu dhugaan siifima maaliif jennaan namni oromoo tiyyaaf hin taane anaaf naaf hin ta'u abdii irraan qabu kanaaf anaafuu diina tokko anaafuu gufuu tokko sigale kanaafuu jajjabaadhaa afalmannu diina oromiyaa keessa deemtee kan biyyoota faranjii keessa jirtu dhiisi ishiin qixxaa barte qixxaa biyya faranjii barte ishiin haa teessu achumaa teessu gaafa qixxaa quufte ofii ishiitittuu galuuf jirti sigala gaafa qixxaa biyya faranjii quufte ofiifuu hin galti kan biyya keessa teessee shira nurratti xaxxu muxxee jalatti qabaa micciira maaliif teessu maaliif eegdu ilma keessa si harkaa nyaachaa obboleessa keessa harkaa nyaachaa si alaaffachaa akkamitti diina wajjin hin teessee kofalta akkamitti diina wajjin hin teessee shubbista diina keetiif fira kee addaan baafadhu duraan dursi kan si basaasu kan sitti tasaasutti garaa ilmatin kanaaf ammas taanaan artistoota keenya Haacaaluu Hundeessaallee kan dabarsee kenne diina oromiyaa keessa babal'atee jiru maal jedhee siyyoo daandana maal jedhe gaafa Haacaaluu Hundeessaa baga mataadhaanii durattuu ishiin shaneedhaa jedhe ilaal hubadhu kan garaa koo keessa hin baane oromummaa jechaan bar an akkanaa kana bar oromummaa jechuun garaa qulqulluudhaan lammii keetiif falmattee lammii kee wajjin hinuu dhaabbattedha shira lammii irratti xaxxee afaan oromoo dubbattee aadaa huccuu aadaa uffachuun anaaf faayidaa hin qabu bu'aa hin qabu akka lammiin kee taate yoo taate malee bakka lammiin kee dhaabbatte yoo dhaabbatte malee ani oromoodha jechuun anaaf bu'aa tokko hin baasu zeeroodha okay saba guddaa kanarra dhalanne akkamittiin saba guddaa kanarra sharaxan akkamitti koodee keenya dabarsinee kenna akkamitti lammii keenya dabarsinee saba bal'aa kana akkamitti dabarsinee shira irratti xan you sheemin isaa qabu garaadhaa jettee garaa keeti shummoodhaa jettee akaayiidhaaf jettee qiixxadhaaf jettee ilmoo keen gurguratin lammii keetira shira hin xaxin artistoota keenya kan kaleessa finfinnee keessa harka diinaa harka galan warruma oromoo taatee jala wajjin shubbisaa turtetu akkuma haacee keenya kaleessa nyaatan fuudhanii falmataallee dabarsanii kan kennan warra ani oromoodha jedhee shira oromoo irratti xaxu kaleessas wayyaaneen balbala kee hin beektu qe'ee kee hin beektu warra garaadhaaf wayyaanee jala hiriiraatii turedha qalbeeffadhu kana nu keessaa ba'a dulloonni oromoo jalatti oromoo jala hiriirtanii oromoo fakkaattanii oromoo irra shira xaxxan nu keessaa ba'a sinin feenu abdiillee sinirraa hin qabnu sinillee hin abdannu sintu akka oromoon sinin abdanni of taasistan garaa keessaniif jettanii jechaan yoomiyyuu shirri sin duratti xaxxan fayyuu hin dandeenye yaa warra garaadhaaf kaatu yaa warra artistoota keenya dabarsitanii kennitan
yaa warra beekaa keenya dabarsitanii kennisan seenaan sinaa gaafatu dhiigni obboleewwan keenya sinaa gaafatu sin gaafatuuf ta'alleedha qanii eeggata nama akkasiiti jajjabaadhaa ilmaan oromoo jajjabaadhaa jajjabaachuu qabna falmachuu qabna qe'ee abbaa keenya irratti nutu abbaa biyyaati akkasa sinin jedha nagaan naara falkan gaarii yoon dandeemee sinittan deebi'a gara biraa ergaa wayin ergamee jira inna jajjabaadhaa afalmannu qabsoo keessaniif duubatti hin deebiinaadha abalu cabe abalu du'e abalu mana hidhaatti darbame jettanii wanni aamilee sin cabu tokko hin jiru qabsoo hodhaa geggeessuudhaaf dirqama keenya dirqama oromummaati nagaan naara falkan gaarii sinittan deebi'a nan deebi'a ammaan deebi'a abshir